obboleessa kiyyaaf sin barbaada naan jedhe. Yeroodhaaf maqaa kiyya himachuun barbaadu kanan dhaladheetti guddadhe jiituu magariituu oromiyaa keessatti barnoota kiyyallee kutaa tokko hanga 12ffaatti ergan baratte booda yeroo ammaa kanatti barnoota sadarkaa olaanoo yuunivarsiitii keessa barachaan jira. Yoo rabbi jedhe bara dhufu yookiin immoo bara 2015 nan eebbifama. Abbaan kiyya barsiisaadha. Hojii baruu fi barsiisuutiinis waggaa 23 oli nama tajaajile. Haati kiyya barnootaan barattee xumuruu baattus gargaarsa abbaa kiyyaan dhaabbata mootummaa keessatti mana galmee kuusaa meeshaa fi bakkeewwan garaa garaa hojjechaa lama ta'anii ana waliin ijoollee shan dubartoota lamaa fi dhiira sadii guddifatanii ani mucaa isaanii ishee hangafaati. Haati kiyya abbaa kiyya caalaa na jaallatti. Ani immoo haadha kiyya caalaa abbaa kiyya jaalladha. Haati koogaa dubartii waan nan ta'eef wanta mana keessaa yeroodhaan harkaa waan hin fuudheef otuu isheen hin jirtu ta'ee jettee maqaa ol kaasuun hiriyoota isheetti yeroo hundaan ajajjiim. Sirriitti qonxottees gadi na qabdee na guddisteetti. Abbaan kiyya dhuguma barsiisaadha. Ogummaa isaa qofa otoo hin taane jireenyi isaa nama barsiisa. Yeroo dubbatu suuta jedheeti. Nuyi ijoollee isaattis ta'e haadha manaa isaa haadha keenyatti yeroo dheekkamu sagalee isaa gadi qabeeti. Ollaan gonkumaa hir'ina keenya beekuun qabu jedhee nama of eeggatudha. Sababa kanaatiif haati manaaf abbaa manaallee yeroo walitti bu'an warra nagaa jedhamanii mana amantaatiinis akka gorsaniitiif haadhaaf abbaa koo bira fidu. Jaalalli isaan waliif qaban illee addadha. Bu'aa bayii jireenyaa dhalli namaa erga dhalatee hanga du'utti keessa darbuu ni danda'a jedhee waan yaadan hundumaa nuyi ijoollee isaaniitiin barsiisaniiru. Nan yaadadhaatii kutaa 6ffaa yeroon baradhu abbaan kiyya tooftaadhaan akkana jechuun na gaafate. Ati mee yaa mucaa koo na sobdeeti malee dhiirri hanga yoonaa gaaffii jaalalaa siif dhiyeesse hin jiruyii jedhe na gaafate. Anis maalummaa jaalalaa gadi fageessee waan hin beekneef dargaggoonni lama kana duratti xalayaa barreessanii akkanaaf ergan abbaa kiyyatti nime. Abbaan kiyyas xalayaa sana akkam gootee dubbistee taayiree isaaniifoo maal jettee deebistee jedhe na gaafate. Anis eeyyeen jiraa dubbiseen calluma jedhee dhiisee erga sana ijoollee sana ilaaluyyuu nan sodaadhaa jedheen isatti mee. Innis mee yaa mucaa koo dhaqii fidii waan tokkon sitti argisiisaa jedhe na gaafate. Anis deemeen xalayaa sana fide. Kanaan booddee ilmi dhiiraas ilmi dubartiis xalayaa kana yoo sitti fide akkanamma sitti argisiisu goota naan jedhe. Xalayaa kana jechuun jireenya dubartootaa karaatti kan hinbise. Dubartiin barattee hojii qabattee galma akka hin geenyeef gufuu kan itti ta'e. Abbaa malee ilmaan akka dhalatan, haati ilmaan dhiistee akka baddu, jireenya rakkinaa jaalala fakkeessee kan nama shaakalchiisudha. Dhiironni yoo sitti kennan harkaa fuudhii akka harkaa fuudhetti garuu jechoonni achi keessatti barreeffaman sammuu namaa keessatti kalaqa addaa uumuu waan danda'aniif akka harkaa fuudheen otoon dubbisiin abidda keessa buusiitii guggubii horii keef nama gaarii nama guddaa ta'uu yoo barbaadde jedheenatti dubbate. Yeruma sanas xalayaa sana abiddaan na harkaa fuudhee gube. Hanga har'aatti haala inni itti abiddaan gube ija koo fuulduratti argama. Anis abbaa kiyya akkuman duran sinitti hime wanta na gorsuuf baay'een jaalladha mitiire. Xalayaa ilmi dhiiraa naaf kenne walitti qabeen guba. Barnoota kutaa 8, 9, 10, 11 hiriyoonni koo waa'ee dhiiraa ajandaa godhatanii yeroo deessan anaaf gorsa abbaa kiyyaatu natti dhagahama. Xalayaas dubbisee hin beeku, nama naaf dubbisus, nama natti dubbatus gonkumaa hin barbaadu. Haa ta'uutii garuu akkanumatti kutaa 11, 12 yeroon baradhu jaalalli kan jedhamu jechuumtisaa baay'ee na dubbisuu jalqabe. Barnoota kutaa 12ffaa xumureen ganna firii maatirikii otoon eeggachaa jiruu dargaggoon tokko karaa toora sooshaal miidiyaa obboleessa kiyyaaf sin barbaadaa jedhe na gaafate. Dargaggooma naannoo keenyaa waan na ta'eef obboleessi isaa biyya hambaa Ameerikaa jiraata. Maarree obboleessi kee maaliif natti hin dubbatu jedheen yeroon gaafadhu hojiidhaan baay'ee biizii ta'aa dabalataan barnoota irrallee waan jiruuf siin jaallatee naaf gaafadhu jedheeraa jedhee natti dubbate. Ameerikaa yeroo jedhamu xiqqo nama naasisa. Otoon deemee jiraadhe otoo hin taane guyyuma tokko
اتون ارگی فدی جدو درومایو که سانگ آباد توله جدی نتون دانی در گگو کن ولینگرو حالا داری ولیناسونی کلیم افی کنجراتو مقاله فیم فنی دام برته عمره نمهوچی رجروم تلمامان عمریدان وگاشان فول درکو جرام ابلیس ساف نهاسوف سیسوی کلیم پودر رتیگرو افیله اکنی نفرم ملتو کراگران نترگی سیسوی کلیم جچوت هدو دینیس بایی ینا کویوم سیم یرو فول باناتیس ماتی برادو فی لکتین ولرگینه نگا هول کافنن یرو یونیورسیتی دیم تو بولیسکو سیف پل پلے ولی ناسو ایگلو نیرندیسو ام مالک فکاتو سورال لے کاسی نافر کی جننان سیارگونو فی جدین تیرو پچون اتون کانو سورال لے اخوالین نکاسیم اتو ابلیس ساولین حسون جلگوین کیسا گوتی ایمم دو اکنده فاکیسی اکنی اسات تیرو بچاجرو قربان کنی نتیمام ارگسنا یونیورسیتی فیرو آممنو مگالا فیم فینی کت امروی وارندیمو اسا برابو فردین اکن نربو نگافا دیم انیس ترین نکو کیساتی سی اتکا وانکن رکنگورین ماتی کی یدوبا کلچا دیمین بی یونیورسیتی نکی گلو کنین دندو فیم فینی بو فردین درگکو کن برادیمیم Atau uti geru wanti aniyani namu dati. Manasa senin yero galgalaw wellu jipa sidan olka bebani afanki ya ukkamsun dargag gongkuni naku dede. Dubarti namma Amerika jadani yot dargisi sammali iraf tolin jettu. Obbalisa kiya fotontani ani matama kofin si barpade bay ibaritu akkatati angyo natti ira bralli akkanginye magalli kenyi gudun ding si pati dupata akkuman arkitu sijrach suwanin datamnef tolin anjadi ti bulti walina dhapadnu jenina kafati ganama bari akkuman kain salpina kiya batat gara university kiya kofati akkanagakki stufin kadatte walin dem nananjade gara university kiyaati walin imalli dormitti nagalche halota nafi jese nabrati بیهیم ارگسنام بود دیگرو باتی تو کگوتوف پل پلسان کاسنیم آتو دیگرو درمی کیجس بکن جرو حالان خوبتی واندی بیهیم کلچ رفی کراپ روکتری نوام سیسیم مال بربادی کنام بود دی مال رافیتا واندن انی یاننیو نرتگو دیتا جدی یرونگا فدو واندن بای چیس جالت دوف کرا کنام فیدمی کرا سر ریون افی وگا کمتو کو اتون سیگه اللیم سی ارگچوین دندو جدی نتی دو پتیم انیس درین نکو که ستی برنو تکی اتوین تمرین گوچانک کسی نرت راو بتا جدین یادیس شکی نمبی کو سنرت اتی فدی که یمالی نمنگو دیده و بینک ابو مالی سیران اللی نمگا فتمو دا مکاکو سندائین دفتیس نمبر پادین جدین دیب سیفیم ارگکناتی توربیتی یوکین توربیلا متی سی اتکا کفا بل بلا کاسیفین ولین ناسا آم حاسون کی یگرو حاسون اگا کبوین توریم برریفا من اکت اپتیرو نافکو دوم جلان کاسان توریم حالکنان برنو تا سیمستیر تک کفا ابتی گاری ارگتین سیمستیر لما فارت گرو بایی نلکو بیم لکم نکیس برنو تا ولین نافت اویرو دیدوم ابان کیا ابلیتی کیا ولین افون لما تانی نهالو جلگوانیم آتو دیگرو دیده نتیجمی برنو تکوف ویزدرو کودین گرم اگالا فیم فرنیتی ریفری ناف برائی اسپیتال چیزین یالمو جلگویم چرو کنتو ریم نمنی ابلی سکیاف سنجال لد اجده نت ریاچاتو ری گویا گویا نفی ماتی کیا براتی ندبیسو نگرگارو کن جلگویم یرو ناف ویاو اپانکو اینیو دا مالیف اکنا گربانکن ماتی کی نت سکی جده یرو نکافتو حالا جرو Tokko laman abba ki yettina nimeem. Ka ani isan jallanni enni garu naguyyum selle wambra akkana rattara wati yero nimu abba anki yeni gaddeem. Julle korratti wankana dagohun baiye natti ulfata. Ifto minan akkana mabaratiddu annattim tef garu ani sittin dekkamu. Drenyaf fulduratti male dubatti hinde manim. Jalachu kandande siyote barnota kefititi walinta unidande sa. Jalachu kanindande nyotate mo amma kasi isafille drenya garabara kabarabattatu ittihimi nuali akkafara akkobbulisa Baiyye dama era sijal lechu saaf ana abba keef kunum tu gahada jete natti dubbateen. Wa ee abba ko wanu mango dudabeen wantan natti dubbatele dark go kanaf nangko deem. Innis baiyye gamma deem. Jollum maa saati kaase
abbanki yani beka barnota satilej mada kanana tonjiru fayen garabiyat debin barnota ko wagalamafa barachu egalin nanno semistera kumangetti ammammo ibeen corona dufe addunya rasu jalgabe bakki hoji dergge sakana namotan waltutukki wangabu batilama garajal qabakeessa akkabiyatti ibeekanan namota qabamani keessa inni satokoda yero qabum kananu dukkufsadde sirradu uf jedu hangeona gaffi jalalako naharka fudachu didde jedinatti dubate dubarti wannante dukkufsannan keessiki yanane barnota koof jedin irajibbaturus ata uti keru dukkufsadde nandu awan jedef akkandunef otun jallatin walinjiranna jedin gaffi sanfuradde ammanille bayin sanjalada abaki yetti anin namnin qawi sada fedikiya gututhinna feka matinis waikenya sritti bare anafinis imajar salle tumranni kubela wadas riyota kenya gidutti anaf gode wadasa hegetten parnota ko barachanjra rabbi drenya tasa soda qabu kanam bodde kanattim finni kadanna kisani nagaragara dubartiin akka yaaddetti jiraachuun baay'ee itti ulfaatus haa ta'utii garuu of qabnaan bakka kamittuu taanaan ulfinni ishee hin hir'atu akka fedhii kootii maatiin koo maatii dhalataa hundaa otoo ta'anii keessumaa abbaan koo baay'ee natti tola akka gufannuuf jireenyi gufuu hedduu nu jala keessus ogummaan injifachuun kan abbaa ofiiti haadhaaf abbaa ofii dhaga'uunis ulfina mataa isaatii rabbi gaa'ela keessaniin isinaa ga'uunaan jedha ana obboleettii keessan jiituu magariituu oromiyaa keessaa ulfaadhaa nagayatti galatoomaa. yooyyaa shamaa akkam jirtu kabajamtootaa hordoftoota qophii oromiyaa 24 nagayaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif haa ta'u jecha guyyaa har'aallee xalayaa obboleettiin keenyi yuunivarsiitii irraa nuuf ergite isiniif dubbisee hin ga'a akkasin irraa barattaniif hubannoo cimaa ta'e tokko irraa argattan homaa shakkii tokko illee hin qabu obboleettii keenya ergaa kee kananuuf qooduu keetiif guddaa galatoomisiin jecha kabajamtootaa hordoftoonni qophii oromiyaa 24 kadhannaa keessanitti yaadadda nagaan guyyaa gaa'ela keessaniin isinaa ga'uu jedhaati yaada keessan qoodaafi jecha qophiin guyyaa har'aaf isiniif qabatteen dhiyaadde kanuma fakkaatti hanga yoonaatti na dhaggeeffachaa waan turtaniitiif guddaa galatoomaa jechaa laayikii fi sheer gochuun illee akkana jajjabeessitan kabajaan isiniin gaafadha akkanumallee namoonni chaanalii keenyaa faaraa taatan anaa dhufu kun oromiyaa 24 guyyaa guyyaatiin dhalayaa jaalalaa fi seenaa jireenyaa nama barsiisuuf bashannansiisuu danda'u isiniif qabattee waan dhiyaattuuf isinillee sabiskiraayib gochuun maatii keenya erga taatanii booda xalayaa jaalalaa yookiin seenaa jireenyaa nama barsiisuuf bashannansiisuu danda'u qabaattan karaa telegiraamii karaa lakkoofsa bilbilaa kiyyaa 97738665 naaf erguun irratti hirmaachuu ni dandeessu qopheessuuf qindeessuun si waliin kanan ture ani gammachiista shoomeeti seenaa gara biraatiin guyyaa boriyaan ga'uulitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii siiniif hin hawwaa horaa bulaa.